fannoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa dhiigi isaa qulqulluun irratti coobe kana isa foon isaa qulqulluun irratti cite isa ittiin nagaa addunyaa kanaaf laate kana isaan jaamaa ta'an fannoo kana qaqqabanii ija isaaniitti xaagatanii jaamummaa isaanii irraa fayyu turani. Isaan dhukkuba adda addaa qabanii dhukkuba isaanii irraa dhaqanii fannoo kana qaqqabanii ofitti dibanii isaan kaan dhungatanii fannoo kanaan fayyaa turani. Gaafa kana mooticha Neeroon bira dhaqan warraa Yihuudiidha. Roomaa kaasee amma Yerusaalemitti kan bulchu bara sana keessa mooticha Neeroon waan ta'eef gara mooticha Neeroon deeman. Yaa mootii namichi Yesuus jedhamu kun gaafa biyya lafaarra ture ofii isaan jaamaa jabanaa ture qubuu qajeeshaa ture dhukkufataa fayyisaa ture namoota baay'eedhaaf nagaa laateeti isa duukaa bu'aa turani. Isa ajjeesnee aara galfanna jennee laallee turre garuu immoo fannoon isaa kunoo har'as nama baay'ee fayyisaa jira. Namooti baay'een waaqa tolfamaa biyya Roomaa keessa kan jiru isa waaqessuu dhiisanii Kiristoosii waaqessu fannoo isaa waaqessu maaloo fannoo isaa kanoo waan laaluuf iyyanii jedhanii fannoon gooftaa keenyaa kannoo baalamuuf iyyama gaafatanii. Innis bara 34 xumura yookaas jalqaba 35 keessaa akkasii ta'e ta'uu walladhaa jedha. Isaanis dhaqanii boolla iddoo sadii gurguddaa gadi fageessanii qotanii kan Kiristoosis kan isa mirga Kiristoosis isa bita Kiristoositti fannifame fannoo kana sadanuu isaayyuu edda awwaalanii booda kosiin ammaaramee magaalaa sana keessaa xaragamee akka itti gatamuuf labsan magaalaa isaanii keessatti. Kosiin fannoo gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoositti waggaa 300 guutuu itti gatamee sadan isaayyuu tulluu ta'e. Jibbiisa gooftaa keenyaa fi Yesuus Kiristoos irraa qabaniif jibbiisa fannoo gooftaa irraa qabaniin kan kaase fannoo gooftaa jibbanii akka awwaalamu godhani. Kanaaf jedheetti qulqullaa'aan Phaawulos ergaasaa gara warra Filiphisiyoositti kan inni erge boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irraa akkas jedha. Baay'ooliin fannoo Kiristoosiif diina ta'anii deddeebi'u jedha. ብዙዎቹ ለክርስቶስ ጠላቶች ሆነው ይመላለሳሉ ይላል። ባይሆንም ፈኖ ክርስቶስ ዲነ ta'anii deddeebi'u. Waa'ee warra kanaan እንጀራ waa'ee isaanii gaddaa garaana nyaachaa bo'aan dubbata. Yaadi isaanii kan biyya lafaati waaqni isaanii garaa isaaniiti. Warri kun himmadu nuti garuu biyyi keenya waaqarraa jedhe. Nuti biyyi keenya eessarraadha? Waaqarraa. Eessaa jedhe? Waaqarraa. Naa deebisaa kan nuti biyyi keenya eessarraa jedhe? Waaqarraa. Biyyi keenya eessaadha? Waaqarraa. Biyyi keenya waaqarraadha. Warri fannoo Kiristoos sibbani warri isaan mormani isaan kun himmadu yaadi isaanii garaa isaaniiti. Qalbii isaanii kan biyya lafaati. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo hin beekanii yaadan warri kun himmadu. Kanaaf jedheeti qulqullaa'aan Phaawulos Galaataa boqonnaa 6 lakkoofsa 10 irratti biyya lafaa kan ittiin jibbee itti fannifame biyyi lafaas na jibbitee kan itti na fannifte anis biyya lafaa kan ittiin adda ba'e kan ittiin of jaju inni guddaan gaachanni koo gaafa lolaa injifannoon koo meeshaa guddaan ittiin seetan injifadhu fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoos irraa kan hafe wanti kan biraan narraa fagaatu an kan ittiin of jaju yoo jiraate fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoosidha jedhe qulqullaa'aan Phaawulos. Maaliin of jenne laata nuti har'a? Fira keenya laata? Qabeenyaa keenya laata? Fayyummaa keenya laata? Barnoota barannee of harkaa qabnuudha laata? Tarii dargaggeessa yookaas dargaggeettii baay'ee manaa qabna. Tarii isaanii of jennaa laata? Namni waan baay'ee naan of jaja. Qulqullaa'aan Phaawulos garuu kanan ittiin of jaju kanan ittiin boonu biyyi lafaa naaf hirmiidha. Lammata biyya lafaatti hin deebi'u. Lammata biyya lafaas deebitee na waamtu garaa galgalleerra jedhee kanan ittiin biyya lafaa hirmiidha godheetu fannoo kana hin gate fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoos irraan kan hafe waanni kamillee narraa fagaatu jedhe. Kanaafidha saba Waaqayyoo fannoo Waaqayyoodhaaf iddoo guddaa kan laannu fannoo Waaqayyoodhaaf kabaja guddaa kan qabnu maaliif jennaan dhiiga Waaqayyoo isa qulqulluu duratti dhangala'eeka
maaliif jennaani foon waaqayyoo isa qulqulluutu irratti citeeka maaliif jennaani lubbuu waaqayyoo ishee qulqulleetti sanatu gaafa jimaataa sa'aatii 9tti fannoo kanarratti lubbuun isaa foon isaa garaagar baatee lubbuun isaa nu fayyisee foon isaa guyyaa 3 boolla keessa bulee boolla keessaa ka'ee ulfina guddaan gara mirga abbaa isaatiitti ol beeka kanaaf fannoo kiristoosiin kabaja guddaa qabna nuti ለዚህ ነው እንጂ ለምን አይደለም ከናፊያ ፈኖ ክርስቶሲፍ iddoo guddaa kan nuti ilaalla fannoon kun waan salphaa miti dhiiga waaqayyootu irratti cabe foon waaqayyootu irratti cite lubbuu waaqayyootu irratti ba'e meesin meedhaadhaalee qabeenyaa bakkee kanaa qabdani baay'een keenya ilmaan qonnaan bulaati lafa kaleessa leengaddaa dhaabbii meesaa tokko meesaa lamarra qotannee nyaannu yoo namni nuutaa fudhate tarii mana murtii naan muraasa tarii yoo ijoollee baay'ee qabaannetti bobbaasnee bannee humna keenya nasraadhaalee kan fudhannu laata lafuma ishee yeroo gabaabni birra qonnee nyaannu lafuma ishee yeroo muraasaadhaaf ijoolleen keenya nusitti jiraannee irra dabarru fannoon waaqayyoo garuu balbala jireenya barabaraa kan saaqeedha balbala jireenya barabaraa kan nu baneedha karra barabaraa nala namaatti cufamee dhagaa guddaa irra taa'ee seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 20 yoo dubbisne waaqayyo gaafa addaan mootummaa isaa keessaa gad darbate sana kirubeelitti seefii gaggalagalitti laatee akka inni balbala jannataa kana eeguudhaaf eegi kana namni kamillee waliin seenin kana niyyameef dhiiga kun kan mallattaa'e malee balbala kana ol galuu hin danda'u jedheeti የምትገለባበት የኪሩብ ሰይፍን በእጁ ሰጠውና የገነትን በር ሲያስጠብቀው ነበር ጀለ ኪታብ ሊቁልቁል balbala jannataa kana eegsisaa ture jala balballi kun kan saaqamte dhiiga waaqayyooti qulqullaan Phaawulos Qorontos jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irraati warri fannoo kiristoositti amanan fannoon kiristoos nuuf humna keenyaadha jedha warra fannoo kiristoositti amanne dubbii fannoo warra nuu galeedhaaf dubbii fannoo warri hubanneedhaaf fannoon kiristoos nuuf humna keenyaadha kanaafiidhaan nuuf humna keenyaa fannoon gooftaa keenyaa jennee kan faarfannu kanaaf saganna fannoo kiristoosiif qulqullaan raajaa waaqayyoo Daawit faarsaa 131 lakkoofsa 1 irraa iddoo miilli waaqayyoo dhaabbateedhaaf kabajaa ulfina guddaadhaan sagadaafi jedha iddoo miilli waaqayyoo dhaabbateef kabajaa ulfina guddaadhaan sagadaafi miilli waaqayyoo gaafa jimaataa fannoo irra dhaabbatee oole kanaafuu fannoo waaqayyoof saganna saba waaqayyoo waan kan biraa miti laphee waaqayyoo kan jedhame qulqullaan Daawit lafa miilli waaqayyoo dhaabbateedhaaf sagadaa kabajadhaan dhaabii ulfinadhaan dhaabii lafa miilli waaqayyoo dhaabbatee jedhee faarsaa isaa 131 lakkoofsa 7 irratti waan nu barsiiseef kanaaf fannoo waaqayyoof saganna fannoo waaqayyoo kanatti dhiiga waaqayyoo cabee waan ta'eef egaa baay'een fannoon waaqayyoo kun fannoon kiristoos nama kun nun fayyisu shubbitiin abbaa kee ajjeese akkamitti si fayyisaa jiru fannoon kiristoos hin ajjeesne kan kiristoos hin ajjeesaa Yihuudoota kan inni isaa irratti ajjeesan fannoodha maali saba waaqayyoo dhugaa dubbii wangeelaa yoo nuu galuu dide malee akkamitti fannoon kiristoos nama hin fayyisu mee waan ajaa'ibaa tokko laalla kitaaba qulqulluu keessa hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 15 irraa gaaf tokko barataa kiristoos kan ta'e Phexros gaaf tokko Phexros wangeela lallabuudhaaf Rooma addabaabayitti ba'ee jira Rooma addabaabayitti ba'e atoo Roomitti ba'ee wangeela mootummaa waaqayyoo lallabaa jiru bira ga'ee namoota baay'ee harkaan qabee fayyisuu waan hin dandeenyeef namoota baay'ee dhukkufataa baay'ee hafuuramaan kan qabaman namoota baay'ee guuranii fidaniiti gaaddiduu Phexros sana kaa'u gaafa gaaddidduun Phexros irra qubattu dhukkufataan sun hin fayya ture jira mee gaaddiduu Phexros moo fannoo Kiristoosu caala sagantu caala gaaddiduu Phexros moo fannoo Kiristoosu caala saba waaqayyoo naa deebisaa ka walgaati sagantu caala fannoo Kiristoos gaaddiduun Phexros gaafa ganamaa aduun gubbaadhaa baatu godha lixaa jirti gaafa gubbaa mataa isaatti hundu hin baddi gaaddiduun mee guyyaa isaati torbatti gaaddiduu keessa laa barbaadanii arguun dandeessan xafiinaa tokko xiraachin hin baddi yeroodhaaf duumessinaa naa isin argamtu yoo akka carraa aduun jiraate immoo gaafa aduun gara lixaatti deemtu shanuma duubisa dabartee gara bahaatti sokkitti iddoo dhaabbataa hin qabdu Phexros bara sana jiraatee darbeera gaaddiduun isaas bara sana turee darbeera fannoon Kiristoos garuu guyyaa sanaa kaasee amma bara biraatti jiraataadha saba waaqayyo
ለዚህ እኮ ነው ያለው አናፊራ ፈኖ ክርስቶስ ጋንተቀም ወጂ ገሞታ ወቀና ኩለ ሰገል ለኮን ሰጥረ ተቆራ ጳውሎስ ጋፈን ለቤ ወንጌል ሞትማ አይቀርለቡ ሴና ሳለጋኒ ነሞተን ኩፈታ ባተኒ በይቶ ጳውሎስ በፊዱዋን እንደነቢ ወሪ ፈያ ከመን ማቲኒ ለፈፈጎይ መለኒ ፈኒቲ ኦፊሳኒ ወንጌል ሞትማ አይቀዮ ጳውሎስ ራበረተኒ ጳውሎስ ይለከስረኒ ጀ ወጀር ገሞታ ወቀና ኩለ ሰገል ለኮን ሰጥረ ተቆ ያ ጳውሎስ ኩፈታ ባይ የቀምና ነመሰሙን ሳደር በፉረ ሰይጣን ለበ ባይ የቀምና እርሜ ወያ ኬቲ ኡፈና ወያ ኬቲ ታኩለኝ ፈኔ ገለ ወረብ ኩፈቱ ረከኛ ኢሰመራት ረከኛ ኑፈይ ሳጀለ መንቲራይና በተን ነራጭ ረጣ ፍቃ ገላጀ ለቁላም ጳውሎስ ወያ ጳውሎስ ራጭ ረተኒ ፍረተኒ ገለኒ ረከኒ ሰር ኩፈታ ረጋፈ ካንም ፈይቱረኒ ኢሰመራት ረጨርቂ ጳውሎስ ጋፈ ሙሰሊም ፈይቱረኒ ያ ሰበው አይቀዮ ኡፈና ጳውሎስ ተጫለ ሞፈና ዲዲ ክርስቶስ ረጨኝ ገለ ተጫላ ሰከንዱ ጃና አደም ሳታ ማሬ ጋዲዱ ቤቶ ሰደነ ፈይሴ ወያ ጳውሎስ ሰደነ ፈይሴ ፈናን ክርስቶስ ዲዲ ጊሳ ጉልጉሉ ረጨኝ ገለ ከሚትናም ፈይሴ ሰበው አይቀዮ ነ ኢሳስላ ቁልቁላም ጳውሎስ ወረ ፊልጵስዩስ ቦቆና ሰዲነ ኮሰተ ሰደረክ ባዮኒም ፈኖ ክርስቶስ ቢያታን ገደሩ ሸኒ ጀለ ሰራቀ መጣ ያዳን ብዙዎቹ ለክርስቶስ መስቀል ጠላቶች ሆነው ይመላለሳሉ። ዛሬውን ያችን ቃል ትዝ ይበላችሁ። እሺ ሰነቀ መጣ ስሪት ከናፊ ባዮኒን ከይሳን በዶላ ሞርመን መላክ ይሳናዶ ከመሬንተኒ ማለቶን ሳፈኞዳ ዋንገምራተው እንደው ኦርቶዶክስ ከፋሚቲ እዶ ከመረተኒ መላክ ይሳናዶ ካሲ ክርስቲያን ከነለ ማለቶን ሳፈኞዳ ከናፊላ Laphee waaqayyoo kan ta'e qulqullaan daawwit faarsaa 59 kaasee waraabbii keessatti 60 lakkoofsa ofirratti warra jaallattuu fi warra mararsiifattuu fi darbannaa eeboo diinaa jala akka oolanii fi mallattoo laatteefi jedhe mallattoon kiristaanotaaf laafamte fannoo gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 15 irraas waaqayyoo mallattoo isinii laata mallattoo fayyinaa jedhe. waaqayyo mallattoo isinii laata mallattoo fayyinaa mallattoo ittiin nagaa argattani mallattoo fayyinaa waaqayyo isinii laata jedhe. Kanaafidha fannoo waaqayyoodhaaf iddoo guddaa kan nuti qabnu. Maarree Ayhuudonni irratti kaka'anii fannoo gooftaa keenya haa awwaalan iyyuu malee fannoon guyyaatti waaqayyoo dhalli namaa walitti araaramanii balballi jibbiinsaa kan itti diigame nagaa kan ittiin arganne waan ta'eef warra Ayhuudidhaa bara 34 keessa gaafa isaan awwaalanii bara 34 kaasee hamma bara 325tti bara dukkanaa jedhamee beekama mana kiristaanaa keenyaa keessatti. Maaliif bara dukkanaa jedhame? Bara kana keessa wangeela mootummaa waaqayyoo lallabuun hin danda'amu ture. Mootonni bara sana Roomaa kaasanii hamma Yerusaalemitti biyya 127 bulchanii walitti wal jijjiiraniiti akka wangeelli mootummaa waaqayyoo lallabamneedhaaf gufuu guddaa ta'anii namni kamiyyuu wangeela mootummaa waaqayyoo lallabuu hin danda'u. Kiristaanni kan jedhame biyya kana keessa jiraachuu hin qabu. Baruu qabaa jedhanii waan itti murteessaniif carraa wangeela mootummaa waaqayyoo lallabuus ta'e waa'ee waaqayyoo dubbachuu amma bara 325tti yookaas hamma bara Niiqiyaa bu'aayetti yookaas immoo hamma ilma Helleenii mooticha Qosxonxinoos nama jedhame mootiin nama waaqayyoon beekuudha hamma inni ka'utti manni kiristaanaa rakkina baay'ee dabarsite. Dhiphina baay'ee keessa turte. Seenaan 34 kaasee 327 jiru. Baay'eesaa iciitama qulqullummaa gaafa baratan achitti baratanii waa'ee sana keessa yeroo hin qabnu. Amma garuu guyyaan har'aa kun maaliif kabajna? Akkuma beeksanii Helleenii namni jedhamtu lammii Israa'eliidha. Garuu wallabbii abbaa manaa ishee jalqabaa wajjiniin ka'eedhaani abbaa manaa ishee wajjin waanta waliif ta'eef ishee biyya Roomaatti godaante. Biyya Roomaatti gaafa godaante dhattee mooticha Iskindroos itti heerumte. Mooticha Iskindroos homaayyuu waa'ee waaqayyoo waan beekuu hin qabu ture. Garuu Helleenii waaqayyoo waan beektuufi waa'ee waaqayyoo abbaa manaa ishee amansiisaa turte. Akka carraatee ilmarraa godhattee abbaan manaa ishee darbe. Gaafa abbaan manaa ishee darbu ilma ishee gara mootummaatti dhufe. Ilmi ishee gara mootummaatti gaafa dhufu yaa ilma koo
waa tokkoon si kadhadhaa. Ijoollummaa kaasee akka wangeela si barsiisee si guddise beekta. Dubbii amantii sii galeera. Bara dukkanaa baay'ee dabarsan amantoonni. Bara dukkanaa baay'eetu ture. Carraa wangeela lallabu amma garuu wangeelli faata lallabamu kanaaf iyyamee jettee Konstantinoos ilma ishee gaafa gaafattu Roomaa kaasee amma Yerusaalemitti biyyoota 127 waan bulchuuf biyyoota kana hundumaa keessatti wangeelli mootummaa Waaqayyoo lallabamu Waaqa tolfamaan gubatanii abadanii jedhu. Waaqayyoo galanni guddaan isaaf haa ta'u. Gaafa kana ture Eleniin ilma ishee waa kadhatte. Yaa ilma koo fannoon gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos biyya Yerusaalemitti owwaalamee jira. Akeenya biyya Yerusaalem owwaala keessaa baasaa. Galaanaa barreessi galaanaa galaasi. Nama wajjin naqu naa kenni. Loltuu naa ramadi. Gara biyya Yerusaalem Roomaa kee naqee fannoo gooftaa kootii barbaadee qotee baasaa jettee ilma ishee gaafa isheen Konstantinoosiin gaafattu haadha koo kan siif hin taane uumaa maaltu jira jedhe. Iddoo kanatti ilaala. Haadha kootii waan hin taane maaltu jira jedhe. Ijoolleen baay'een keessa iddoo kanatti of ilaala. Tarii mana keessa haadha keenyaaf abbaa keenyaaf hangafa haadha keenyaa hiriyaa haadha keenyaa hiriyaa abbaa keenyaa kan taane manatti na jajabna karaa irratti na jajabna moo na jajabnuun kun gaaffii guddaadha. Mallattoon kiristaanummaa jajamuudha. Mallattoon kiristaanummaadha. Mataa ofii gaddeeffatanii waan Waaqayyo jedhe waan maatii jedhe waan hangafi jedhe waan abbaan jedhe waan haati jette waan hangafi hiriyaan abbaa hiriyaan haadha ofii namatti hime tole jedhanii fudhatanii hojiitti jijjiiruudha. Ilmi ishees tole haadha koo jedhee xalaa barreessee chaappaa isaatti godhee hanga biyya Israa'elitti Roomaa kaasee namoota ishee duukaa deeman argee gara biyya Yerusaalemii dhaqi barbaade argadhu Waaqi Israa'el si faana haa ta'u jedhee. Isheenis farda ishee fe'attee garaa hundumaa qopheeffattee gara biyya Yerusaalem haa ta'u garuu biyya Yerusaalem gaafa dhuftu isheenis owwaalamuu fannoo gooftaa keenyaa seenaan dhageesse malee iddoo isaa hin beektu. Eessatti akka owwaalame qixa kam akka ta'e yoo iddoo isaa agartees immoo isa kam akka ta'e fannoon Kiristoos adda baastee hin beektu. Yerusaalemiin geessee namoota baay'ee gaggaafatte. Namoota baay'ees gaafa gaggaafattu namoonni akkas jedhani. Jaarsa tokkotu jira Kiriyaakos jaarsa jedhamu. Namni seenaa biyya kanaa beeku umurii dheeraa kan jiraate galmee seenaa biyya kanaa kan ta'e darbaa dabarsa abbootii irraa waan baay'ee fudhatee kan dhufe namicha Kiriyaakos jedhamutu jira. Manni Kiriyaakos immoo iddoo akkasiiti. Isa bira ergii gaafadhuu jedhanii Ellenii kana mana Kiriyaakositti argani. Kanaaf raajii Ermiyaas boqonnaa 6 karaarra dhaabbadhaa. Abboota keessanis daandiin jireenyaa, daandiin fayyinaa, karaan qulqulluun gara mootummaa Waaqayyootti kan nama geessu, gara dhugaa dubbiitti kan nama geessu, isa kan jedha abboota keessan gaafadhaa. Karaa abboonni isinitti agarsiisan immoo irra deemaa jedhamee kan caafameefis kanaafidha. Elleeniin gara mana Kiriyaakos deemtee nagaa gaafattee an biyya akkas akkasii an dhufe alooti koo garuu biyyuma Yerusaalem kana ture an intala banoo banuun jedhama. Garuu carraaseen gara biyya Roomaa dhaqee ilma kootu biyya kana bulchaa fannoon gooftaa waalamee jira baasuu kan dhufe eessa jira seenaa kana beektu jedhanii natti himaa jettee gaafatte. Innis akkas jedhe kottu sin geessaa ilaa iddoo akkasiitti waalamee jira. Garuu waalamee jiraachuu isaan beeka malee sadiitu wal bukkeetti waalamee isa kantu kan gooftaa akka ta'e isa kantu namicha isa karaa mirga isaatii fannifame isa kantu immoo kan namicha isa karaa mirga isaatti fannifame akka ta'e adda baasee hin beeku. Garuu iddoo isaa sitti agarsiisaa jedhe. Rakkoon qabu homaa dhibeen qabu kottaa nageessaa jette. Kiriyaakos Elleenii geessee lafa fannoon gooftaa keenyaaf warri bitaan mirgaa itti owwaalaman sadan isaa bakka iddoo owwaalamee jiru sana dhaqeetti agarsiise. Isheen sadarattee iddoo sana geesse booda fulbaana 16 guyyaa har'aa kana Waaqayyoon kadhattee Waaqayyoon gaafattee daandii koo naa mijeessi ani fannoo keen boolla keessaa baasuu dhufe mallattoon ittiin fannoo kan argadhu naa qopheessi Waaqayyoon jettee Waaqayyoon kadhattee bultee Waaqayyoos Elleeniidhaan homaa rakkoo hin qabu damaraa ganama ka'ii damari ixaana baay'ee sitti naqi aarri damaraa kanaaf aarri ixaana kanaa gara samiitti ol ba'ee achii deebi'ee dhufee tulluuwwan sadan kana keessaa isa tokko irra buufata. Inni irra buufate suni isa fannoon koo keessatti owwaalamedha waan ta'eef achi keessaa qotii naa baasii itti jedhe Waaqayyo. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Guyyaa har'aa kana Elleeniin damaraa akkamitti dabarre kanatti dabartee ixaanatti naqxee
gaafa isheen aarsitee jettu aarri